Tafsiira Suuratul Furqaan keessa jirra. Waan ja'u Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaqad lawallaahi sarrafnaahu baynahum liyadhakkaruu yaani amxarnaa sarrafnaahu walaqad lawallaahi sarrafnaahu ay amxarnaa ni roobsine rooba kana rooba kana yeroo takka keeysatti biyya meeqa keeysa roobsina beeynahum jidduu isaanii jechuu za'a takka keeysatti guyyaa tokko keeysatti biyya meeqa keeysatti roobsina liyadhakkaruu akka gartee gorfamaniif akka rabbiif subhaana wa ta'ala galata galata galchaniif immoo ni dide fa'abaa aktharu nnaasi illaa kufuuran jee rabbiin subhaana wa ta'ala warri gartee muxirna binoo'i kadaa wa kadaa jee sababaa urjiitiin roobfamne warri jee gartee urjiitti amaneen na kafre warri immoo rabbii rabbiin nuu roobe rabbii keenyaan nuu roobe jee urji urjii kafreeti anatti amane jee rabbiin subhaana wa ta'ala achi dhaamne walaw shiinaa laba'athnaa fi kulli qariyatin nadhiira asirraa kaas ayata 51 waan ja'u rabbiin subhaana wa ta'ala walaw shiinaa osoo feene yaa ergamaa kiyya لبعثنا بمعنى أرسلنا سلاني إرجنا في كل قرية نذيرا مقالا شوف قرتي أنبياء إسان دنين تو قرتي إرجنا سلا أصوفيني ميوان جولا ربي سبحانه وتعالى تك تك مقالا شوف رتي سلا قرتي أنبياء إرجنا أصوفيني ولو شينا أصوفيني يا إرجما خي لبعثنا سلا أي بمعنى أرسلنا نيرجنا أي يدعوهم قرتي إلى الله ولو شينا لبأسنا في كل قرية مقالا شوف نذيرا دنينا قرتي خيسان دنين سلاني إرجنا قرتي يدعوهم إلى الله عز وجل غرار بيتي سيام هاتوا مويا إرجماخية ولكننا نتمو خصصناك يجو يا محمد بالبعث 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 ergutti gartee adda si goone ilaa jamii'i ahlil ardi jechu ati adda si goone gartee addunyaa tana guututti si erguu ati adda si goone osoo feenee gartee biyya cufatti anabiyyii mata matatti ni ergina magaalaa cufatti walaakin immoo ati adda si gooneeti aalama guututti si ergina aalama guututti akka daawaa gootu si goone tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu aleyhi wayta rabbiin dubbate fi suuratul an'aam liundirakum bihi waman balaga je liundirakum akkaan isin dinniinuufi bihi bihada alqur'aan waman balaga nama qur'aanni kun dhaqqabellee idan walaw shiinaa osoo feene لبعثنا سلاني إرجنا في كل قرية في كل أهل قرية ور مقالا شفت نذيرا دنينا قرتي خيسان دنين إرجنا لتنذر أم القرى ومن حولها جي ربي سبحانه وتعالى والنسي إرجنف لتنذر كدنين توف أم القرى وهي مكة ومن حولها biyya gartee moggaa isii jiru cufa awurooppaa qabi eejiyaa tana guutuu qabi afrika qabi warra gartee naannoo isii jiru cufa gartee ka gorsituuf tanaaf qul jiin yaa ayyuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamii'a akkas ergamaan rabbii guutuu aalamatti ergame Aayanni gartee daliila akka inni gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aalama guututti ergame aayanni tun irraa dhaga ta suuratul aaraaf aayata 158 qul jiin yaa ayyuhan nabiyyu yaa ergamaa kiyya inni ani rasuulullaahi naam yaa ayyuhan naasu qul jiin yaa ayyuhan naasu yaa ilmaan namaa inni ani rasuulullaahi ilaykum ani ergamaa rabbiiti gama keessanii ka ergame ilaykum jamii'an guututti jechuu tanaaf riwaayaa gartee muslim irratti bu'istu ila al-ahmari wal aswad je bu'istuniin ergame ila al-ahmari diimaa fi gurraachatti aditti ergamee jira idan risaalaan rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi aammi aalama guututti ergame وكان النبي صلى الله عليه وسلم يبعث إلى قومه. Nabiyyiin ni ergama gartee gara ummata isaaniitti, shanyii isaaniitti, ummata isaaniitti ergaman, gosa isaaniitti ergaman ambiyaan na duraa ilaa qawmihi khaasatan jechuudha. Wabu'istu ila naasi caamma, ani immoo ummata guututtiin ergame. Ambiyaan na duraa gosa isaaniitti ergaman. Gosa isaaniitti ergaman. Nabiyullah Iisaan banii Israa'elitti ergame. Nabiyullah Iisaan gartee Oromoo fi Amaaraa fi Maalii fi Soomaalee fi Faranjii fi Maarreetti ergame hin jiru, gartee banii Israa'elitti ergame. Akkas Nabiyullah Iisaa alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Banii Israa'elitti ergame, Yahudatti ergame. Ilmaan Yaaqubitti ergame. Ambiyaan gartee rasuula duraa salawaatu rabbi islaamu alayhi akka jirutti gosa isaaniitti ergaman. Ani immoo guututtiin gartee ergame. وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، أمة سانيتي إرجمن أنبيان قرتي أدت gosa isaaniitti. وبعثت ani immoo nin ergame إلى الناس عامة، عالم guututti ergame. Kanaaf ولو شئنا osoo feene لبعثنا ni ergina في كل قرية نذيرا، magaalaa cufatti dinniinaa ni ergina sila. ولكن immoo ati خصصناك، ati adda si goone, addatti aalama guutu si ergine ati jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan risaalaan rasuulaa, da'waan rasuulaa, nabiyyummaan rasuulaa إلى الجن والإنس، إلى الأحمر والأسود، jinnii fi insitti, gurraachaa fi aditti, ka tokko addan baafne. Nabiyyi Araba qofaa ergame wanni jaamaan jiru. Namni gartee Mahammad rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Araba qofatti ergame namni jee kaafirun, ni kafraa jechuudha. Quraan adiitu jira. Quraan adiitu jira jechuudha. فلا تطع een je'in yaa ergamaa kiyya الكافرين kaafira een je'in, amrii kaafiraan godhin. فلا تطع الكافرين kaafira amrii isaanii, ajaja isaaniin godhin. وجاهدهم به، بهذا القرآن، وجاهدهم qabsootti godhi به quraana kanaan جهادا كبيرا، jihaada gurguddaatti godhi sodaatin. فلا تطع الكافرين amrii kaafiraan godhin, ajaja kaafiraan godhin. وجاهدهم jihaadatti godhi به، أي يعني بالقرآن. قاله ابن عباس: وجاهد جهادا كبيرا، كما قال النبي كما قال الله سبحانه وتعالى كربين التيجي: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم، في سورة التوبة نرفت سورة التوبة رتوان ربين: يا أيها النبي يا إرجما خيا جاهد الكفار jihaadatti godhi, qabsootti godhi gartee kaafira والمنافقين kaafiraa fi munaafiqa واغلظ عليهم irra jajjabaadhu, sodaatin, sodaatin. Akkas فلا تطع een je'in الكافرين kaafira een je'in. وجاهدهم qabsootti godhi به quraana kanaan جهادا كبيرا، jihaada guddaa, qabsoo jabduutti godhi. Quraana kana immoo qabadhu. Quraana wanni gayaan jiru, quraanni gartee شفاء لما في الصدور, ilma namaatii dawa, qaama namaatii dawa, jireenya kee dostoorri kee quraana. Inni quraana isaa quraana qabate waan dhabeen qabu. Akhi, eegasi waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: هو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج. Rabbii subhaanahu wa ta'ala biyya hedduu yoo dheyte, South Africa tana yoo dheyte, Senegaal, biyya hedduu, biyya gartee adda addaa, biyya baharri gartee lama wal cinaa deemu, baharri gartee bishaan lama, bishaan tokko gartee mi'aawaa akka nuti dhuynuu kana, bishaan tokko immoo ka baharaa ka soogiddaa ka hadhaa'u, akkana wal cinaa deema, akkana wal cinaa deema. Asii yoo abbuyte mi'aawaa dhuyda, asii yoo abbuyte hadhaawaa dhuyda. Walittiin akkana akkanatti walin laaqa yoo jette, obadan walitti hin laaqamu. وهذا من قدرة الله. Deemtee ilaaluu dandeessa. Saayintistoota hedduu gartee arganii laalanii waan kana quraana keessatti argee warra islaama hedduu jira jechuudha. إلى الآن ammaan tana laaluu dandeessa, biyya hedduu gartee wanni kun jira jechuudha. Baarri kun ni argama South Africattis, karaa Senegaalis, biyya gartee biraallee ni jira. Baarri kun jechu ilaa gartee guddaa biyya hedduu dhaqa. Kana wal cinaa ta'a ni agarta. Google gootee umma laaltee ni ajaa'ibta. Akkana kophaa ta'a. Immoo wal cinaa deema akkanatti. Walitti hin laaqamee itti hin laaqamu. وهذا هو الله سبحانه وتعالى هو ربين الذي إسا قرتي مرجا أي بمعنى أرسل جانين مرج ربي سبحانه وتعالى ربين قرتي نتي أدق برا إنسان ربي كان قرتي بهار لمن ها والمد ياسو جتو دنديس ربي سبحانه وتعالى بهار لمن والمد ياسو مرجا تنوان جانين قرتي أهل التفسير هو ربنا الذي إسا مرجا مرج بمعنى أرسل مرجت الدابة إذا أرسلته غانجي ويتهادر رايختي قال لك كيفتي مرجت الدابة أي أرسلته قال لك كيفتيتو مرجان بمعنى إرسالة قال لك كيسو تاك مرجان بمعنى خلط ولتسلا هو ربي الذي إني قرتين تأدق برا سنين جنة سن الذي إسا قرتين مرج البحرين ربي قرتي بحر لمن والجنا ياسو بحر لمن والجنا ياسو هو الذي مرج البحرين هو ربي نتي أدق برا سنين جنة قرتي إبادة إساها قرأت جنة سن الذي ربي سبحانه وتعالى مرج البحرين ياسو بحرين بحر لمي ياسو والمد ياسو والمد ديم خولت الله أبدا ميخونا ولت الله أبدا نم تكون دندو بكسن دكي أكنت وليو دويته إن دندو ولت الله أسيو أبو يتغرتي بشام مياوا دويدا أسيو أبو يتغرتي حتى واسو قدك أبو غرتي دويدا نقصنا فانتي ونيتا وهذا من قدرة الله كانت الرادوبة ربي سبحانه وتعالى. إذن هو ربي سبحانه وتعالى نتي أدق برا سنين جنسا الذي ربي سبحانه وتعالى مرج ياسي البحرين بحر لمن هذا خني عزب خني مئاوى فرات أكامئو وهذا خني اللي ملح أكا سوقدا سيقال سوقدا سوقدا جا بحر دك إله وهذا خني ملح تكوني أداو أكا سوقدا جا وجاج غرتي أكان أداو سوقدا سوقدا جو نلويدا نلويدا أما بيتي يدون غرتي بيتي غرتي بشان انقمني بشان بهارا خنا تكنولوجين قل قل ليسني waatti godhanii bishaan qulqulluu sanitti deebisan maashinaan laffaatii meeqaan warri bishaan hin qabne jechuudha. Bishaan baharaa kun dachiidhaa gartee biqila siin baasu. Biqila siin baasu. Sigalee amma fakkeenya biyya hedduu gartee biyya gartee Soomaaliyaan tun bishaan gartee hin qabdu biyya rabbiin gartee bishaan hedduu kanneef biyya teenya tana. Biyya teenya tanarraa bishaan gartee gasseenaa muuzaa fi maal ooyiruu isaanii tana gartee East Africa muuza gartee ajaa'ibatti akka ajaa'ibaatti ekspoorti gooti Soomaleen jechuudha. Bishaan kun waa bishabeellee fi maalii fi bishaan bikka shan immoo maalirraatti dhaqa gasseenaa jechuudha. Bishaan bareedaan kun ka ooyiruutti qotatan. Bishaan baaraa kasaanii kun gartee biqila gartee waa takka hin biqilchu. Hin ta'u jechuudha. إذن دوبا ربي سبحانه وتعالى وان فدين سبداس خغري بارت تخنا خغري بشان وخان تخنا يفعل ما يشاء كما كما كفر دلق ربي سبحانه وتعالى هو ربين ربي نتي سبحانه وتعالى أدق برا سنين جن قيبادا قولته الذي إسا مرج ياسو البحرين بار لمن ياس والجنا ياس مرج بمعنى أرسل قال لك ياسو يجو البحرين بار لمن والجنا ياسو والجنا ديما ما يكونوا ولدت علاقه Dhaqii check godhi biyya gartee wanni kun jiru. Dhaqii ilaali hogguu san gartee dandeettii Rabbii agartaa jechuudha. Yoo gartee Quraana yoo amantee kana fudhadhu. Gizee ilaaltees akkasuma kanarraa wanni addaan jirtu. Haadhaa azbun kuni gartee mi'aawaa furaatun akkaan mi'aawu. Wahaadhaa kunillee milhun akka soogidda soogidda jedhu ujaajun akkaan gartee akka soogiddaa. Addaa'u jechuudha. Wajaala ni godhe beeynahumaa ay beeyna alcazbi wa milhin bishaan mi'aawaa kanaa fi kagartee soogidda soogidda jedhu kana wajaala ni godhe beeynahumaa beeyna albaharayni baara lameen kana jidduu bishaan lameen kana jidduu bishaan mi'aawaa fi hadhaawaa kana jidduu ni godhe barzakan waan dhoorgu godhe kaati ijaan hin agarre waan dhoorgu godhe taphe tokko tokkotti daangaan tarkaanfatinaa jee dhoorguu danda'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkolleenu atilleen qadjii deemii walitti hin laaqaminaa jee eeyyatti kan nu danda'a fedha fedhu gartee girdoo waa jidduu kaa'ee ati hin agartu nam tokko hin agaru kunoo mee abbaan fedhe harku kaa'ee kunoo mee eeysa kaa'ee eeysuma kaa'ee gartee baharri bishaan kun kunoo wal cinaa deema waan jidduu jiruus hin agarre Egaa maaluma dubbiin akkanaa tun obboleessoo dalagaa manaa akkannaaf jechuun saayintistoota cufa jechuudha si galee dalagaa manaati kannaaf tagartee isaan itti ajaa'iban woo kunoo walitti hin laaqamu wanni jidduu jiruus hin agarre yoo akkana walitti wanni goote abadan walitti hin laaqamu deemeetuma gartee akkasuma deema usee karaa isaarra karaa isaarra deemaa jechuudha kanaaf waja'ala ni godhe Rabbii subhaanahu wa ta'ala baynahumaa bayna almaa'ayni bishaan lameen kana jidduu barzakan ay haajizan waan dhoorku godhe waan dhoorgu godhe gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isaan walitti hin laaqamne gartee waan dhoorguu jira. Waan sanati arguu dandeessaa? Hin dandeessu. Mee kunoo agari gaa mee kunoo. Kunoo agarree jira waan Rabbiin jidduu kaa'e san agarree maarree jedhee nama gartee warra gartee saayintistoota gartee bahara qofa qoratee jira. Waa'ee baharaa qofa gartee saayintistiin beekamaa gartee ka Faransaay ama 90 wayii irratti maayyii irratti islaamee. Waan kana argee jechuudha. Waa hedduu argee. Waa hedduu argee jechuudha. Waa'ee baharaa irratti ekspertii ajaa'ibaati. Ilmii ajaa'ibaa bahara qofa irratti warra qorate. Akkasi. Idan duuba hijiran mahjuuran jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hijiran mahjuuran jechuun Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin dhoowwe bishaan gartee baharaa lameen kana walitti gartee makamuu dhoorge. Hijiran mahjuuran jechuun maani dhoorge hin danda'u jechuudha. Walitti makamuu dhoorkee jira. Hijiran mahjuuraa. Guutumatti walin makamuu dhoorkee jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hin danda'an walin makamuu. Abbaan fedhe walitti hin laaqa yoo jee bira dhufee walitti akkana walitti akkana walitti dirgim dirgimi walitti godhe hin danda'u. Hijiran mahjuuraa. Dhoowwee jira Rabbiin subhaana wa ta'ala dhoorke walin laaqamuu dhoorke dhoorkuu. Idan duuba kana gartee yeroo hedduu Rabbiin subhaana wa ta'ala suuraa gartee suuratul Rahmaan irratti marajal baharayni yaltaqiyaan jedhe. بينهما برزغ لا يبغيان خلاص فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين أي أرسل البحرين بحر لمن والجنا قال لك لا يلتقيان خون كون كون غرتي ولت اللاقم كان والجنا ديم لا يلتقيان بينهما جدو ثاني برزغ أي حاجز مانع وان أوركو خاي رب لا يبغيان لا يبغي هذا هذا خون كان كان غرتي ولت اللاقم والغبار تنبو كان ودي ما باول جنا ni agarta gartee viidiyoo yoo gartee ilaalte bahara kana gartee Google gootee yoo ilaalte kopha akkanatta. Wanni karaa inni deemu tokko bikki inni jiru takka akkana wal cinaa deemu malee laa yabgii laa yabgii kaan kaan daan irratti wal hin bahu. Abadan laa yabgiyaani jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fabi'ayyi alaa'i rabbikumaa tukadhibaan. Idan suuratul namli irratti maal jee? Amman ja'ala al-arda qaraaran wa ja'ala khilaalahaa anhaaran wa ja'ala lahaa rawaasiya wa ja'ala bayna al-bahrayni haajizan a ilaahun ma Allah taphee. وهذا في سورة النمل وانجي ربي سبحانه وتعالى أمن جعل الأرض قرارا lafa tana eenyu gadhaabee gartee chikaalatti gaggodhee akka isiin isiniin sossoone ka godhe eenyu Allah waja'ala khilaalahaa anhaaran isii jidduudhaa gartee bishaan masnoo isinii baase waja'ala lahaa rawaasiya gaara gartee godhe dachii tana keessa waja'ala bayna albaharayni bahara lameen jidduu haajizan ay maani'an baara lameen baari lameen kun kami mi'aawaa fi kan gartee soogiddaa kana a ilaahun ma'a Allah awoo rabbii wajji rabbiin biraa jira obboleessoo isa akkana godhe malee ka biraa maali wanni isin gabbartan bal aktharuhum laa ya'lamuuna jee rabbi subhaanahu wa ta'ala fi suuratu namli akkana jedha rabbal izzati wal jalaal وجعل بين البحرين حاجزا أي مانئا أإله مع الله saboo rabbii hojii rabbiin biraa jira obboleessoo maal taatan mee gartee kadan mee ka abbaan fedhe ka gartee walin laaqumee mootummaan feete teknooloojiin mee walitti halaaytu mee isaanii dhiiraa walitti halaaqani kunoo baara rabbiin adda dhorku kana walin laaynee jirraa jaanii gabbaanii mee har'a dalaganii hal yastati'uuna haadaa laa yastati'uuna abadaa hin dandayan kaaye rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa yastati'uun umrii isaanii odoo hin dandeenye biraa kutan hin dandayanii jechuudha. وهذا من قدرة الله باور ربين قبو دنديتي ربين قبو راتك أكسي وان tokkichummaa rabbii nama qajeelchurraa وهو ربنا الذي خلق من الماء بشرا وهو رب الذي ربي سبحانه وتعالى خلق أومي من الماء بشان الرا بشرا المنا ما أومي ماء الرجل وماء المرأة bishaan gartee intalaatii fi bishaan gurbaarraa ilma namaa uume. Aadam biyyeerraa uume. Haawa cinaacha Aadam irraa uume. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana akka hedduutti uume. Biyyeerraa uume, lafee cinaachaarraa fide, bishaanirraa fide ilma namaa kana. Galee? Mee laali dandeettii Khaaliqaa laalati. Mee faabrikaa ajaa'ibaa kana laali boleesso. Egaa bishaan lameen walitti dhufurraa ilmi namaa dhufe, biyyee irraa ilmi namaa dhufe, lafee cinaachaa irraa ilmi namaa dhufe, haayyoon teenya hawa dhufte. Shuuf dandeettii dandeettii Khaaliqa keetii ilaalati. Dandeettii Rabbii ilaali mee. A ilaahun ma Allah? Aw Rabbii hojii Rabbiin biraa jira? Obboleessoo maal taatan? Bal aktharuhum laa ya'lamuuna jechuun irra guddaan hin beekan akkas. Huwa Rabbiin alladhii Rabbii gartee khalaqa uume min almaa'i bishaanirraa ispaarmii gartee bishaan abbaa fi haadhaarraa basharan ilma namaa kana uume. Faja'alahu ni godhe nasaban akka gartee lakkaawwatan nasaba abbaa abooti ilma eenyuuti ilma abaluu abaluuti diqaalaan gartee adeeran qabdu diqaalaan adaadaan qabdu diqaalaan maal qabdi fira gara haadhaa qofa qabdi diqaalaan diqaalaan gara fira haadhaa qofa qabdi galee tanaaf gartee ilmoon gartee diqaalaa haraamiin dhalatte Abbaan nikaa godhuu hin danda'u ka gartee silaa ana jedhu bishaan isaatiin bishaan isaatti ida'amee zinaa godhee gartee irraa dhalee si galee nikaa godhuu hin danda'u qaadii malee walaa eessumni gartee ka silaa gartee obbole gartee haadhaa obboleessi haadhaa godhuu hin danda'u. Faja'alahu nasaban bishaan kun ni eega bishaan halaal kun kan nikaan godhame kun kan nikaan gartee nikaan godhamee walit dhufan bishaan halaal bishaan haraam odoo hin ta'in bishaan halaal faja'alahu nasaban ilma eenyuti boo ilma abaluu abaluuti ilma abaluu abaluu akkasin lakkaawwata akkasit deema gosa isaa lakkaawwatee ani ilma abaluu abaluuti diqaalaan mee abba qabdi bishaan haraami wasihran ammallee gartee wasihran bimaanaa Gosa garte wanni maali soddummaa soddaallee goone shanyii akka lakkaawwatan goone ilma abaluu abooti ilma eenyuti ilma abaluu abaluuti gosti teeyoo gosa akkanaati akkasii abbaa lakkaawwata irra guddaa wanni diqaalaan ganda keessaa abba lakkaawwatti moo maal lakkaawwatti moo maal maal jedhu afaan kee baratteetuma diqaalaan ganda keessa guuttee jechuudha. Bashbash amma diqaalaan diqaalaan abbaan ba'e oolma eenyuti haati fuuteeti maqaa abbaa faa baaftiif maqaa akaakoo isii faa garteetti baafti maqaa akaakootii yaamti ati ilma maarree jettiin akaakoon sii Aadam yoo ta'e ati maqaa isa gartee Yuusuf itti baafteetu ati Yuusuf Aadam Aadam kun akaakoo sii gamaa haadhaati amma sii galee yoo akaakoo sii gamaa abbaa faa ta'uu mala akkasitti itti baafti abbaa danda'u diqaala kun haadhaan yaamamuu qaba si galee Mahammad Nuuri Ayyaanii faa yaamuu qaban. Yoo maqaan Mahammad ta'e yoo maqaan gartee si galee caccabsaa ta'e daakaa ta'e maqaa itti baafnaan isiin maqaa isiitiin yaamama. Maqaa isiitiin yaamama. Warabbiin alladhii isa gartee jacala godhe min almaa'i bishaan dhiiraatii fi bishaan gartee dubartiirraa basharan ilma namaa uume. Ilma namaa kana gaffide. Ilma namaa kana gartee uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Khalaqa al-insaana min nuxfatin daciifatin jee Rabbi subhaanahu min nuxfa. Fasawwaahu wacadalahu wal qixxeessee maal godhee nuxfa gizee dura walitti dhufu gartee nuxfa afurtamitti nuxfa afurtama akkasiitti gartee calaqa afurtama akkasiitti mudga bultii dhibbaa diidamitti waa cuftitti gartee wanni funyaan wanni cuftitti uumamee ruuyin itti afuufamti fakasawna al-izaama si galee lafee tanatti uumee gaagaa eegas booda foon itti onni gani qa unoo ka bareedaan kun gartee ka funyaan qabu ka gartee ijjiniis itti uumamte ka gurri itti uumame ka ilkee waa gartee hidhii fi waa cufa tolchanii dhab gabbu'a duuba galee baatii sagalii gabbu'a ammaa kudhanii gabbu'a ammaa kudha takka gabbu'a ammaa kudha lamatti illee gabbuu mala akkasii gara duniyaa dhufa duuba gartee tolfamee gadaameessa haadhaa keessatti faabrikaa ajaa'ibaati. Achi tolfamee gabbaa. Eegasii duuba faja'alahu ni godhe Rabbiin nasaban wa sihraa. Fahuwa fi ibtidaa'i amrihi waladun ilma gartee nasiib yunsab jechu ilal abi jechu gara abbaa gartee chi irkata. Abbaan yaamama. Abbaanii yaamamaa jechu. Abbaan yaamama. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى bishaan sanirraa jechuudha. ألم يك نطفة من مني يمنى نطفة bishaan sanirraa ألم يك hin taane isa ilmii kun ilmi namaa kun نطفة من مني نطفة bishaan من مني يمنى bishaan gartee dhab jee ba'usan ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى فجعل نقول gartee bishaan sanirraa الزوجين صنفين الذكر والأنثى dhiiraa fi dubartiin goone goone moon goone goone idan bishaan kun gara halaaliin ta'uu qaba. Tanaaf zinaan gartee zinaan musiibaa ولا تقربوا الزنا jee Rabbiin subhaana wa ta'ala. ولا تزنوا jennee bara ولا تقربوا الزنا asbaaba zinaa irraa fagaadhaa. Zinaa zamana gartee zinaan ammatti halaal taatee maali tun jaartii tiyya jaa. Tiyyaa tiyya jaa barka gartee nam tokko isaanii kaan godhin. واستنبط بعض العلماء gariin gartee waan ja'an garuu harka didan gariin gartee namni garii waan ja'an namni tokko intala takka zinaa godhee namni tokko intala takka zinaa godhee intalti inni zinaatti godhate yoo intala dhalte intalti tun guddattee dubra taate intala tana fuudhuu dandayaa ja'an intala tana fuudhuu dandayaa laa lakki fuudhuu hin danda'u. Ni fida gartee استنبط بعض العلماء من هذه الآية الكريمة. Adwaa ul Bayaan keessatti gartee ni fida Shinqiixiin.